إن أدرك أبويه نما قرتي هذا فأباه في أكبيتنين ولم يدخل الجنة إسان كدميتنين إسان جنتهن أرقتين جد الرسول عليه الصلاة والسلام نمد ربي أرميس هذا في أباه كيسر ركايتنين جد قدم كد ما يجون مالي كد ما يجون ملك في دنيتنين أفان إسان ترفورنا إراسين ردر بومت ميدان جل كانيتنين برادي مومت كد ما يجون كنا جها كنا متيجو كربي نمر برباد yoo yaadatan taate amma warri haadhaa fi abbaa jaartii qabdan ijoolleen haati warraa keessan ijoollee teessan yoo nafa dhiqxu akkamitti taphachiifti yoo sukkuumtu akkamitti taphachiifti yoo inni biraa achi fiigeetiin hin jedhu akkamitti gammaddi isinullee akkasuma nullee akkasuma gammannaa jechuudha akka gaafa isaan gartaniitiin yoo si dhiqaniitiin akkasuma immoo ati yookaan daaddirra taatee yookaan immoo harma yoo isaan si hoosisan san irraa gammadaatiin si hoosisuu isiisanitti gammadaa ofitti si qabdee kudhan si dhungattee sammuu si dhungattee boqoo si dhungattee funyaan si dhungattee qaama isii qaama kee hunda gartaniitiin osoo watakka irraa honnaan hayaan godhin ofitti si maxxansitee akka ati irraa deemtuun barbaaddu anaa fi atillee haadhaa fi abbaa keenya jechuun haala akkasiitiin waliin jiraachuu barbaachisa. Akkuma isaan xiqqeennan gartaniitiin nuuf akkasitti gammadaa ilma argadhe jedhanii intala argadhe jedhanii gammadaatiin si guddisan san anaa fi atillee gartaniitiin isaaniif akkas rahmata gochuun isaaniif gartanii tola ooluun nurraa barbaachisaadha jechuudha. Ihsaana jechuun waggaatti gizee takka dhaqanii yookaan bakka wayiitti ilaaluu homa kanaa miti teettee waliin haasa'uun yaada uumtee akkanumatti oluma kaateetuma callistee ayyii mee akkanaa bara akkanaa jette habbii bara akkanaa sitti haasaan wallahi just ati amma haala amma anaaf ati irra jirru kanatti os ilmi keenya akka ta'uun feena gaafa nu ol jabaannee ol guddanneetiin hin jenne ilmi keenya nu duubaan dhufe akka amma anaaf ati haadhaaf abbaa keenyatti taanu kana akka ta'u ni feena nu amma sirrii jirra yoo maashaallah kidmarra jiraanneetiin hin jenne isaa yaadachuu keessatti isaa waliin haasa'uu keessatti isaan bartanii taphachiisuu keessatti ji'atti dhannee ziyaaruu keessatti torbaan lamatti ziyaaruu keessatti dhukkubsataniitiin hin jedhan dhukkubsataa isaanii san irra naannahanii yoo isaan gartaniitiin waa rakkatan rakkoo isaanii san baasuu keessatti boroo ilmi kennaa akka amma nu itti isaanii ta'aa jirru kan akka nu ta'uun feena yoo ta'e hagam gammanna kan ofirratti ilaaluun nurra barbaachisa jechuudha haadhaaf abbaa ofii kaddamuu keessatti jechuudha. Kanaaf namni haadhaaf abbaan irra gaheetiin urmii dargaggummaa isaa urmii inni itti uf gaheetti irra gaheetiin rabbiin laaffisee fi isaan kaddamee jannata hin galin funyaan isaa lafatti haa maxxantu inni kisaaree jechuudha jedha Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma immoo Rasuul alayhi salaatu wassalaam haadhaaf abbaa ofii namni uquuqa isaanii balleessuun haqa isaanii balleessuun maal jedhaniitiin akbarul kabaa'ir diliiwwan irraa diliiwwan gurguddaadha jedhan. Diliin islaamummaa keessatti bakka shanitti qoodamti. Tokkoffaan kabaa'ira gurguddaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namichi sun irraa toobateetiin yoo hin deebi'in haala saniin gartanii yoo du'eetiin hin jedhe jannanni isarratti haraama taatu teessumni qubsumni isaa zalaalami mootu ibidda taate kanatu jira. Inni maal inni shirkii yookaan immoo rabbitti waa hiloomsu. Namni haala kanaan islaamummaa keessa erga seene shirkii dalageetiin hin jedhe hanga fedhe Muhammad Ahmad ta'e hanga fedhe salaate hanga fedhe soomane hanga fedhe hajje dalagaa isaa keessatti shirkiin dabalamee jennaan dalagaan isaa isarraan qeebalamtu funyaaniin isa dhahamti jahannamiin seenaa jechuudha. Tokkoffaan kan lammaffaan immoo akbar kabaa'ir diliilee gurguddaa sab'a al-mubiqaat jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam torban nama halaaktu kan namni gartanii yoo isii dalageetiin hin jedhe sayyi'aan hammeenni guddaan irratti barreeffamu. Sanniin keessaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessatti akka jedhaniitiin hin jedhan al-akbarul kabaa'ir irra gurguddaa dilii irraa of eeggadhaa sanniin keessaa uquuqul waalidayn haadhaa fi abbaa ofii dayya'uu yookaan immoo miidhaa isaanii irratti raawwatu yookaan immoo isaan kaddamuu amma koo waan garaa nama nyaatu keessaa akka isaanii guutuuyyuu miti amma haadhaaf abbaa ilma ofii miidhituuyyuu dhufaa jira bakka jenereeshinii dhaloota haadhaaf abbaa ofii
dhaanuuf reebuuf silaa ka itti tola ooleeyyuu itti tola ooleetu yookaan immootu haqa isaanii baasuu hin dandeenye namni ol ka'ee haadha abbaa ofii reebu yookaan arrabsu yookaan immoo ija xiqqeennaatiin laalu fakkeeffa yaa ikhwaan mee akkam wallahi abbaan kee wallahi haqiiqa isinitti hima kuni waan shari'aan jedhu waan an ofirraa kaaseetiin hin dubbadhu miti waan gartaniitiin ani ofiin akkana isinitti haasu waan kiyya wanti takka isinitti wanti himu hin jiru yookaan aqlii kiyyarraa sammuu kiyyarraa isinitti haasu hin jiru haadhaaf abbaan haati ilma isii yoo ajjeeftiin ajjeefamti waan biraa dhiisaatiin abbaan ilma ofii yoo ajjeeseetiin hin jedhe seera shari'aa keessatti ajjeefamu namni biraa garuu namni lubbuu namaa baaseetiin hin jedhe ajjeechaa malee wanti isaa biraa hin jiru haqa isaan qaban keessa ati rizqii isaaniiti siyuu yoo ajjeesaniitiin hin jedhan itti gaafatamummaa hin fudhatanii hidhamuun hin jira akka shari'aatitti garuu hin ajjeefamu lubbuun isaanii ba'a hangana haadhaa fi abbaan haqa namarraa qaban isaan miidhuu fi isaan xiqqeessuu fi jechummaan jettu gaha yookaan immootu haqa isaanii dayya'uu fi jechummaan aboo maali nutti kawachu jaartiin tun immoo kaate itti kaate subhaana malikul dayyaa kuni waan nu hunda keessa jiru jechuudha waan ibalu jenneetiin hin kaafamu wallahi wanti hangi haadhaaf abbaan kennan eega of geenne nu bira turani haga xiqqoo mee hanga sin hundaan gaafadhaa gaafiidha hanga ati of beettee waa hunda addaan baafattee jette haadhaaf abbaan kee hagamsi bira turan duniyaa kana keessa hagamsi bira turan waggaa 20 bira turanii haga ati of beettee aqlii godhatteetiin hin jette waggaa 20 tana keessa hangam gaafa takka sirraa gammadanii waan ati gooteef seeqatanii ilma kiyya jedhanii sammuu si dhungatan ati si horuu si dhaluu isaaniitiin nu horuu isaaniitiin hangam gaafa meeqa sammuun isaanii gammadee onneen isaanii waan nu gooneef san nurraa gammadadiitiin hin jedhan kudiyaa gaafii kenna hunda jechuudha khusuusan amma shabaabni lafaa dhufnu keessattuu warri shabaabni lafaa dhufnu haadhaaf abbaa kennaa jecharraallee eeggachuu gochaanillee eeggachuu yoo nuu ta'anii nuu mijatee waliin laafnee waliin jiraanne maashaallah alhamdulillah haga dandeenyu kaddamataa jiraachuu yoo walii galtee wayii hin jiraatin immootu yoo walii galtee wayii hin jiraatin immootu ka'ii biraa deem ija isaanii biraa fagaadhu deemi waan biraa hojjetadhu deemi waan biraa dalagadhu isaan bira ta'anii isaan jala ta'anii ufiillee dilii ufitti fidu isaanillee yaaddoo keessa galchuun hin barbaachisu deemanii qansiraa hojjetanii baadhatanii fagga'anii jiraachuutu isiniif haadhaaf abbaa ofii bira ta'aniitiin ganama galgala caqacaqaniitiin ufiifachiisuu rabbiinillee walitti bu'uurraa eeggachuun barbaachisaadha haqa akkanan jedhamne namarraa qaban haga akkana rabbiin irra jecha gadi aanaa koo jechuma tanan jedhinaan jedhee bara subhaanallah man jedhinaan ol jettanii sahabota keessaa salafoota keessaa nama haadha abbaa ofii osoo ol jedhee ilaalin haadhaaf abbaan isaa qabrii keessa seente biraa jira gaaf tokko osoo hijaammennaatiin ol jedhee haati tiyya akkana na goote asiin baate osoo hin jedhin osoo isaaniif tajaajilu gaaf tokko osoo fuudha isaanii keessa ol ilaalin haati isaa duutee qabrii ofii kaa'e jechuudha. Sahabota keessaa jecha gartaniitiin yaamichi isii yaamtee fi awwaannaan isaa wal taree naasuun Abu Hurairaan naasuun fiigee magaalaa bahee gabra bitee isiif kenne jechuudha. Yaamtee jennaaniin labbeeka yaa ummii jedheen sagalee isii yaamteerra ka isaa caalee waan argameef kaasaa bakka sanii rabbiin natti rifata jedheetiniin gabra lama bitee haasika